الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك الحق المبين. وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، ما هو سبيل النجاة من هذا الخطر العظيم؟ Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, yaa dhiira yaa dubartii warra rafe malee, eega balaan, eega miidhaan arrabaa kana jechuu beyne, karaa yaalaa hoo maali? Maalin jalaa baana? Arraba kana akkamiin toohatuu dandeenna? نقول بإذن الله نحفظ ألسنتنا بالنقاط التالية. Ayyama Rabbii kennaatiin arraba kenna akkaataan itti toohatuu dandeenyu waan as deemu kanaan, yoo Rabbi fedhe. أولا، نتخلص في وصية موجزة من النبي صلى الله عليه وسلم. Dhaamsa Rasuulli Rabbii nuu dhaaman cuunfinee walii himna. وهي لزوم الصمت ما استطعت إلى ذلك سبيلا. Callisuma jabeessi. Mee ima calli, mee ima calli, hin dubbatin. Aga dandeenyen cal'isumatu nu fayyada, isuman nuu bareeda. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في وصيته الكريمة: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Nabiyyiin keenya yoo dhaamsa isaanii bareeda nuu dhaaman akkana je'an: Namni guyyaa, namni Rabbii fi guyyaa qiyaamaatitti amane, yoo jedhe waan bareeda haa jedhu yookaa ima haa cal'isu jedhan. Dhaamsa bareeda, dhaamsa gaarii nama gaarirraa. وعن عقبة بن عامر قال: قلت يا رسول الله، ما النجاة؟ Uqbaa Aamirillee Rasuula gaafadhe je'a: Yaa ergamaa Rabbii, bahummaan maali? Hoffoltimmaan maali? Maaliin hoffolan jedheeyya. قال: أمسك عليك لسانك. Qabi, ufitti qabi, ufirratti qabi, arraba kee qabi. وليسعك بيتك. Manni keessii haa bal'atu. Alatti gadi futfutin jedhin, alatti hin bayin, manni keessii haa bal'atu. وابك على خطيئتك. Booyi mee, badima as dura dalayde irratti booyi jedhan. Tawbaa baay'isi, Rabbii kee araarama gaafadhu jedhaniin. ثانيا، الدعاء والانشغال بما ينفع. Lammaffaan, yaaliin arraba Rabbi nuu kenne foon laafaa ittiin badii dalaynu kana Rabbi haa kadhannu. Waan nu fayyada diinitti duniyatti haa dalagannuuni. فقد كان من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم، kadhaa Nabiyyi keenna ka isaan waan badduun dalayne arraba ufiitiif wayta kadhatan akkana je'an: اللهم إني أعوذ بك من شر سمعي. Yaa Rabbii kiyya, an sitti maganfadha fokkattuu dhageettii tiyyarraa, an sitti maganfadha fokkattuu argaa tiyyaatirraa, yaa Rabbi, an sitti maganfadha fokkattuu arraba kiyyaatirraa, arrabni kiyya waan badduu dubbaturraa. Rabbi, an ammallee sitti maganfadha fokkattuu qalbii tiyyaatirraa, waan badduu yaadu. Yaa Rabbi, an sitti maganfadha fokkattuu maniyyee kiyyaa, bakka ati halaala naan godhin irratti maniyyee kiyya dhangalaasuu je'an. ثالثا، sadaffaa yaalli nu arraba keenna ittiin yaallu: تذكر جيدا أنك مسؤول. Yaadadhu, sirritti yaadadhu, ufin dagatin. Anin gaafatamaa, gaafinnarraan oolu, gaafa tokko kassasamuun kiyya dhufaa jira. وأن لسانك، arrabnummaan an arraba diin dubbadhe kuni، سيشهد علي، natti raguu deemaa. Arraba dii isuma dubbata, borummoo isuman natti raga jechuun dagatin. Wanni an dubbadhe barraayaa jira. Malaa'ikaan na bira jiran kanarratti barreessan, jecha kiyya qubee qubeen warra barreessu jiraan dagatin. Eegasii arraba kiyyan ragaan dagatin. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم. Yaadadhu Qur'aana Rabbii keetii, guyyaa gaafa isaan irratti rayduu arrabni ar'a duniyaa irratti dubbataniin, harki isaan ar'a duniyaa irratti hojjetaniin, miilli ar'a isaan duniyaa irratti deemaniin. بما كانوا يعملون، waan isaan duniyaa irratti hojjetan jedha Rabbi Qur'aana isaatiin kanan dagatin.. Raabi'an, afraffaa yaala arraba keennaa. Ta'wiidu lisaani ala alkalaami xayyib. Jecha bareeda arraba keenna haa qabsiifnu. Subhaanallaahi haa qabsiifnu. Laa ilaaha illallaahu haa qabsiifnu. Zikrii godhuu arraba keenna haa qabsiifnu. Bakka namaan hamannu, bakka addaan nama cirru, bakka namaan arrabsinu, bakka namaan diqqeessinu. Jecha gaarii haa barsiifnu. Jecha gaarii yoo nu jenne namni aare ittiin qabbanaayu. Jecha gaarii yoon isa jenne qalbiin walitti dhufnuun. Jecha gaarii nama lama ka wal dhabe eddoo yoo dhufne araarri argamuun. Jecha gaarii yoo haajaa wahii namni nurraa barbaade yookaa namarraa barbaanne haajaa baanuun. Jechi bareenni nama meeqa gammachiifte ka yoo duraa gaddaa jiru. Jechi bareenni nama meeqa walitti fidde ka yoo duraa addaan bayanii wal dhaban. Jechi gaariin mana meeqa ijaarte ka yoo duraa addan diigame. Jechi gaariin nama meeqa kolfisiifte ka yoo duraa booyaa jiru. Jechi gaariin nama meeqatti hamilee horte ka yoo duraa inni hamileen isaa kufee antana booda lafaan ka'u jedhe. وقد أمرنا الله تعالى بالكلام الطيب. رب كنها سوى بريدا اتن أججيجرا. وقل لعبادي يقول التي هي أحسن. Jedhi gabroota kiyyaan jedhaa jecha bareeda jedhiin, jecha bareeda jedhani. وقولوا للناس حسنا. Ilma namaatiin jecha bareeda jedhaa jedha Rabbi. Yaa warra Rabbi dhugoomsitan, Rabbi sodaadha. وقولوا قولا سديدا. Jecha bareeda haasawaa, waan badduun dubbatinaa, waan isin irratti borragaa ta'uu deemuun dubbatinaa je'a. Jechi bareenni Rabbii kenna bira dhaqa. والكلم الطيب يرفعه، والعمل الصالح يرفعه، والكلمة الطيبة صدقة. Jecha bareeda dubbatuun mataan isaatuyyu sadaqaadha. Jechi bareenni qajeelluma Rabbii kennarraa ta'e isa irra nama kaaya. Jechi bareenni waan ittiin guyyaa qiyaamaa fooqii jannata Rabbii keessaa argataniya. Hadiisa sahiihayni ka Abu Maalik al-Ash'arii, jannata Rabbii keessa fooqi jira je'an, ka ala dhaabatanii keessa argan, ka seessa dhaabatanii ala argan. Eennufi yaa ergamaa Rabbii jannanni akkana bareedu jennaan, qaala liman axaaba alkalaam. Nama haasawa bareedee nyaata nama nyaachise. Wabaata qaa'iman wannaasu niyaam. Nama dhaabataa bule wayta namni ciisee kurruuf, wayta namni eessa jira uf hin beeyne san jedhaniin. وفي رواية لمن أنال الكلام. نما هاسا في كنمت هاسا ولا فجأ. أيها المسلمون، لقد كان خوف السلف الصالح من آفات اللسان عظيما. Ummanni nu dura taran, salafni bareenni, sahaban nabii kennaa, rakkinna miidhaa arrabaa kana sirritti eeggatan. وهذا أبو بكر رضي الله عنه يمسك لسانه. أبان بكري خليفان tokkoffaan arraba isaa qabatee akkana je'a: هذا الذي أوردني الموارد. Arraba laafaa foon diimaa kana yaa ka malkaa mara na buusee bakka mara na dhaabe isa jedhe qabaya. Abdullah ibn Abbas arraba isaa qabeeti akkana jedha: yaa ويحك, mukkureete yaa arraba kiyya, khayrii jedhin boojita yookaa cal'isi nagaya baata, yookaan yoo dubbatte har'a duniyaa tanarrattuu seenahuu jirtaa. Gaafa meeqa haasawan taane haasofne, eegasi haa waan haasofne san irraa nadaamofna. Badaa maal naan jedhinu, badaa way akkana na godhani, badaa way akkana tayaa. Guyyaan nu jenne way tokko lama taate, osoo cal'ifne immoo jechi sun way nutti dhufaare. وكان ابن مسعود رضي الله عنه يحلف بالله. عبد الله بن مسعود أكنا إن ككت ربي أفيت إن ككتي أكنا جدا: ما على وجه الأرض شيء أحوج إلى طول السجن من لسان. الدنيا تنا gubbaan jiru yaa wanni mana hidhaa kaayanii hidhaan baafne arraba ufiitii ol. Wanni marroo in hidhamte, eega hidhamte in hiikamte. Wanni eega hidhame ufitti gadhiisuun hin taane arraba laafaa foon kana jedha Abdullaahi ibnu Mas'uud. Hidhi arraba kee. وقال الحسن البصري: اللسان أمير البدن. حسن البصري لنك jedhu arraba jechuun. To'ataa, ajajaa, dura bu'aa qaamaatiya. Yoo inni badii dalage, qaamni kulliin badii isa waliin hojjatti. Wa in caffa caffat, yoo inni waan baddurraa uf eege, qaamni kulliin waan baddurraa uf eeydiya. Cibaadallah. في الأخير إن على العبد أن يكون قواما على لسانه. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, anillee atillee, dhiiraa dubartii, xiqqaa gudda'aan, arraba keenna numarruu toohannaan arraba keennaa dirqama. حارسا له من آفات بسنانه, haa eeynu, haa tiysinu, wardiyyaa arraba keenna irratti haa taanu, qara isaatiin akka nama waraanne. Irra fokkataan, irra badaan waan arrabni keenna dubbatu, Rabbii keenna irratti waan hin beeyne dubbatu, maqaa isaa, sifa isaa, dalagaa isaa keessatti, yookaa waan inni ufiin hin wassafiniin isa wassafu, yookaa waan inni ufii wassafirraa isa qulqulleessu, waan Rabbi halaala jedheen haraama jechu, waan Rabbi haraama jedheen halaala jechu, shari'aa Rabbii keessa waan hin beeynen beekumsaan ala fatwaa godhu, waan itti beekumsa hin qabne, waan hubannaa hin qabne keessa gallee kun halaala, kun haraama har'a jechuun rakkoon qabu. Ka ati irraa bakka buutee dubbatte Rabbii tokkochaa. Yoo inni si qabe, guyyaa qiyaamaa salphinna dhufa. Ittiin kijibuu haa eeggannu, nama arrabsuu haa eeggannu, ittiin hamatu haa eeggannu, addaan nama kutuu haa eeggannu, nama qulqulluu badiin darbatuu haa eeggannu, jecha fokkataa shirkii ka fasaadaa dubbatuu haa eeggannu, ragaa dharaa iddoo namaatitti dubbatuu haa eeggannu. Arrabni keenna akkuma jenne zaatti isaa diqqaa, wanni inni dubbatu, wanni inni talisu, wanni inni hojjetu immoo waan jabaadha. Anillee atillee irraa haa eeggamnu. عباد الله، ألا صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة عليه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق والأقوال والأفعال، لا يهدي لأحسنها إلا أنت. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعيننا من الخيانة وألسنتنا من الكذب والمراء والجدال. اللهم احفظ ألسنتنا من الغيبة والنميمة والطعن واللمز والهمز والسب والأذى والفاحش من القول برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل ألسنتنا حربا على أعدائك، سلما لأوليائك. اللهم إنا نسألك سكينة في النفس وانشراحا في الصدر. اللهم اجعلنا من الصالحين المصلحين ومن جندك المخلصين، وانصر بنا الدين، واجعل لنا لسان صدق في الآخرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.